Wadda isin dubbachuu qaba osoo hin taane namni martuu haadha waan dhageettanii argitanii deebitan. Achi isiillee bahuu qabdi. Jaarsotiin dhayitan jechuudha. Dubbadhaati waan sana haasa'u akka barbaadu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أكمل نجرتني فيا جارسوني كنيس دبيه يعني أنا فاء أما قلبتنا دقي فدا قلبي والدقي فني كاني قاسم بودا قافين لي هاته ويا دا يو جراتي أتشبودا تفوفتني nuti akka jaarsotaatti dubbii fuuneerraa dubbii fuuneerraa dubbiin tun fala haa argattu wal dhabni haa dhaabbatu wallolli jara lamaan jidduutti gaggeeffamu haa dhaabbatu walloluu hin qaban jennee jaarsota nama hedduuti wal filannee eega wal filannee kaaniin booda lafatti gadi buunee nama kanallee kaneeffachuudhaaf namoota isa jala jiranillee dhiyeeffachuudhaaf akkasuma haadha faaxeellee kallattiidhaan dhiyeeffachuudhaaf fudhannee kara lafaatitti gadi buune isa argachuudhaaf yoo isa arganne furmaata goona jarri kunniin lamaan akkuma kaleessa isiniin jedhe ummata ganda takkaati ummata ilaala gamaa gamanaati wal dhabni jararraan malu jennee fudhannee lafatti gadi hin buune maaliif jennaani fedhii jaarsummaa yookaan ammootu dubbii kana balleessaaf osoo hin taane as gubbatti maqa balleessi wal dhabdee jaraa irra furmaanni gaariin karaadhuma keeyriitiin fidnee akka jarri lamaan kun gargar galaniif jecha waan sana fudhanne malee waan jaarsummaa jedhamuun lafarra harkisu yookaan ammoo jaarsummaa kan ofirraa iyyuu dhiifnee jirraa jechuudha. Haala lafatti gadi buuneeni yaaliin nu gaggeessine itti milkaa'uu hin dandeenye. Walumaa galatti dubbii gabaabsee isinii jalaa sanii namni kanumaa namni walii dubbatullee namni walirraa fixullee yoo hanqinna mallaqaallee qabaate yoo rakkinna biraallee qabaate rakkinna kana hundaaf furmaata isaa taana numatu isatti aana asaa dhiyaatu gorsaa isaa warri jedhamanillee yeroon qabuu hojiidha waan jedhuuni dideetiin nu jalaa uf duuba sigigaatee jechuu kanarra tokkoffaa nu ammootu ummata nama 4,000 wayi irratti dubbii kana fuuneellee gadi hin boone. Gorfaan isaa sun ka jedhan sun eenyuun ka didee hojii qabadee uf duuba sagagaate dubbii lammaffaa ammoo jecha haadha faaxeeti yanaa ubsee lafe. Waladda abdii kumee hageeffatu sirrii jira. Haasee abdii kumee saanuma barbaanne irraa dhaga'u. Ishish galatoom. Innaa haadha faaxeellee as waamne ammallee deebinee gama keessaatiin jechuudha. Haadha faaxeellee finnee kunoo yaalii gaggeessine nuti silaa isin lamaan ilmaan dheedaa cinaachaati isin walloluun isin hin malu ture ammoo waan tana fala itti godhuudhaaf barbaannee dhabne yaalii goonee dadhabne yaalii goonetti sababbii hin milkaa'iniifi nu si eebbifnee jirra karaa rabbi sii baaseen haqatantee barbaadadhu lolaan fudhattee tolaan fudhattee nu yaalii kenna gaggeessine isin walitti garoomsuufi isin wal dhabdan silaa isin araarsuuf yaalii goone yaalii kennatti milkoofne jennee du'aayii goone karaa saniin isii kennine gama isiin laayivii dhufte namoota nuti jaarsonni keessaa wal filannee ana haa ta'u namoonni biroo dhufne onlaayina kana gubbatti kunoo tana goone yaalii kana goone yaalii goonetti sababbii milkaa'iniifi eebbifnee gadhiifne jennee isinitti himuufi isiin miira itti jirtu kana haa fixattuuf eegaa ture jechuu ana gammaatti jala kana taa'ee kan dhageeffataa jiruuf tanaan isinit deebinee milkaa'uu hin dandeenye argachuu hin dandeenye jechuu barbaanne tanaan isii eebbifnee gadi isii dhiifne hoodha wanna gaafii qabdan yoo qabaattan. Galatoomi abdii kumee kanuma barbaanna. Uummanni 7,200 jira kalee 4,000 irra jaarsummaa dhaabaddaatanii fuutanii. Haa ta'u wanni jaarsotiin deemtee dhabdee soyitee deemtee galatoomi abdii kumee nagaa buusuufi keessatti tuqamaallee namallee tuqaa aaraa aarsaa waa baay'ee jira kaleeyyuu jechuu barbaade hedduu galatoomi ati waan ifaajjeef. Ulfaadhaa isinillee galatooma anillee yoo nattillee mufattan yoo nattillee aartan jecha keessattillee haa ta'u gocha keessatti tarii miira isiillee kan kaleessa harkatti to'annee jechuun harkaa qabne sanillee yoo jechaan haa ta'uuti waan garagaraatiin isinillee mufachiifne yoo isinittillee balleessine nu nagaa buusuuf jara keenya dhiifamallee naa godha wallaahi kan kaleessallee akkasitti dallaneef nageenya buusuudhaaf namni kunillee dhiyaatee nuun hoodhaa jedheeti waan tokko nuun jedhuun isan xiqqeenna wayiituun taatu namni kanumatu nama beeki barka qabrii seene qabriin baasanii kanumatu nama jechaaf nama kanallee dhiyeeffachuuf yaalii goone lakkee eega tolli dide gama barbaachisaa ta'een abbaan fudhachuu danda'a tanaan adda wanni jenneetiin dachaane tanuma ulfaadhaa galatoomaan fixadhe gama kiyya abbaa abdallaa waan itti dabaltu yoo qabaatte dabali tanuma jara keenya. Ani wanni itti dabalu hin jiru an amma
wanni itti dabalu hin jiru. Wanni ani itti dabalu yoo jiraate haadha faaxee wanni isiin lolu jirtuuf 500,000. Oromoon 7,400 kun abbaa Abdallaa Baasii jettee ni baasa. Wanni kun amma isii irraallee hin tolu. Gizee marallee argitee isiin intala dubraati, intala fichaa ofii eeggattu. Namni illee bootaa irraa bahee illee wal beekaa. Kanaafuu waan kana asumarratti dhaabdee 500,000 ta'e barbaadnee siif hinnaa waan kana asirratti dhaabdee siin jedha sunan. Suni wannaa kiyya waan jaarroleetii miti yaada kiyya jechuu. So yaada kiyya kun gizee mara asirra rabshaa godhuun siif illee bareedaa miti saniif kabajaa keetiif illee waan biraa dhiisii ammaan tana yoo leen caafur sadi asirra darbine birrii sun hagasuma. Simple and clear. Atillee waan namallee ajandaa godhattuuf hin qabdu waan hiituuf illee asirraa hin qabdu. Tanuma jedhaane. Namni biraan namni dubbata. Iluu fooloo godhaa gaarii. Ana dubbata jara kenna ana dubbata jalqaba irratti jaarsonni kenna warri lola kana dhaabdanii rasaasni kaayiroo kun Dubaayin burkuteesse jaarsaaf jaartii wal shakkisiise hiriyyaa wal shakkisiise jettanii jidduu seentan qayi masqaliin miidhamtoota fi mooraa Abdabe karabbashame tasgabbeessuuf deemtan galatooma ulfaadhaa itti aansun immootu abbaa Abdallaa isin dogoggoru jecha sirreeffadha jechumaa fi sodda isinillee waan ofi miti. Haati faaxee birriin isii lolchiisaan jiru. Birrii lolchiisaan jiru. Osoo amaara wajji achi deemteetti ni shaaworii amaarri gizee lama galchite garaa jaalaatti garaa isin danda'u halkan tokkolee cagatuttu hidhanii Oma guyyaa lama halkan lama shaaworii seentee fiddu kun 500 xiqqaadha doolaaruma 2,800 guddaa miti jechuudha. Isinii galee dhugaa dhabde haati faaxee birriin dhabne jaran. Ila nama yoo dhaabuu heddan dhugaan dhaaba. Haati faaxee birrii miti dhugaa dhabde kanaafi namni dhugaa dhabe dhugaan nama gubdi. Amma egaa warri Dubaayii birrilleen kenninu dhugalleen kenninu jedhe waraanallee ofirraa qolataan hin jirani qaxaqqaxamanii hunduu shintimeetima keessa fiiga nullee garaan nu dadhabe haadha faaxee tiyya obboleettii tiyya qaaliif gaari ummata kana akka gowwaa ari'aan ooliniif jalaa kushiina fi shintimeetitti saabatanii akkanumatti rabbi duniyaa guddoo sitti haa kennu dhugaan ta'e tana booda si jalaan badini akkanumatti ummata 8,000 kanarratti irraa dhaabadhu dhiisifi. Sigalee bakka kanarra maal goota kuuniin booya kuuniin gururi sigalee ilma dhiiraa imimmaan booyuu caala sodaan kana caale maaltu jira bada lubbu. Akkanumatti yoo irrumaa dhaabadhu ati birriin dhabde dhugaa dhabde ifaajje dhabde akkanumatti ummatuma 8,000 jira taa'eetiin kana jedhiitumaan dhaabi yoo dhaabde ima dhaabi malee birrillee namarraan fudhatin walaa abbaa Abdallaa ta'i walaa walissi guuranii sumunii takka namarraan fudhatini yoo kenne kammaan gaafa duraa waadaa siiseene warri yookiin immoo jaarsummaa sitti dhufe dallaalummaa sitti dhufe haa kafalu yoo iyyarri mootuun qabaanne akkanumatti dhiisi rabbumaa jedhi dhiisii fi obbo ijoolleen miidhamtee bannaati akkatti booyanii gasti kaan eekaan baratanii dhumteef ijoolleen dhiisi bannaati garaa nu nyaatanii obboleewwan kennaa fixxee namni nyaata wal shakke jaarsaaf jaartuu garagara bulte jedhanii kun halkan sadiin kana namni wal hojii bulaan jiru warri Dubaay guutuu shibbiroofte namni wal dammaqa. Dhabdee kana caala. Isinii galee 500 illee qabite ummatuma kana fide ummatuma kana waliin dhabiyaan. Warrumaa dhana faarsuuf warrumaa dhana arrabsu kana waliin dhabe warrumaa magootitti ta'e na jabdu ta'e natti muddi jedhu kanaa fi ofumaa waliin dhabe jechuudha 500 kana illee waan kophaa kiyya dhabe miti. Isinii galee isinumaa waliin dhabe isinumaatu fooloo godhe isinumaatu taap godhe isinumaa waliin dhabe isinii galee. Isaan osoo dandeettii ana caala qabatanii fidanii 500 miliyoona 3 gannaganii dhufanii narraan bitatan. Anatu qabeenya qabaa yoo barsila ana qabeenyaati barsila akka ada qabeenyaati na kabajuu qabanii jiru. Ada qabeenyaati ummata kana harkaa qaba waan ta'eef. Namni ummata harkaa qabuuf namni mallaqa harkaa qabu garagara an ummata harkaa qaba. Isaan ammoo jechuudha mallaqa harkaa qaban. Gatii kana ta'eef namni isuma kana iyyuu waan jedhu. Ani wanni natti dhagayamee wanni natti ulfaatee yoo jiraate amma nasrii makana wanni haga mana qorqoraa jiru laal. Jadi wanni na jechisiisaa jirtu jechuudha na duuba dhaabbatee jechuudha sheexanni guddaan jedhi naan jedhaa jiru.
ما منور كلمة تكنت دبنة تقول سنة سندبته مالي أفهم تيوفي كبده يدس أما ناصرين دينك داسرة تلي سيدي سيدي فما يدا أسيق بوي جدًا أسيب بوي أرجع يرتني سنويو خرا جرات إني ولي بالبلة ولي ناسون نانو ساعة كاكس ولي ناسون نه أنكي يسيقال جاينا كان كيم بربادو يده أنكي يا يو سيقال جا لي سيدبي كنا ينا كان كيم بربادو يده ونأت ناقل شتو فينجرو ناصري دا oke ya di fama nago di sitti ballese gira obbolesa ke gedeni di fama gafanne addangalle sigale amma mali wannu mangungume daddabe yunasri da yeda argite wannu mangungume daddabani yu la faratu yunasri da yeda Baik kayak gini dia Nasri. Aboy. Please dain. ayo bibi no jechun janno araba miti da gefada araba miti da gefada gorsi jechun kamman amma hujii qaba an jedheetin didayyu haa hujii illee qabaatu haa hujii illee qabaachuu baatu namnummaa nama lafarrattu iyyuu isiin dhiifama gaafachuu qabdi jedheetiin ummata keessa gungumaa achi keessa deemuu nama silkiin itti haasa'utti illee gabbaatee dhiifama haa gaafatu. Nin jenne naan jedhe jecha sanaan hadha gaafadheennaan. Walaakin isa jedhan sinii galee. Inni jenne naan jedhe ammoo. Dhiifama gara isaatiin balleessee dhiifama gaafadhu silaa dhiifama jedheeni. Ano boleh sakit jadi faham yo kalau berbagi sesi kalau jadi ni yo nak berbagi sesi nak jadi ni akas matu yo barakas itu le satu fena Ama baka ana sitti mada gefat. me asli rabbi ma jadi badin ki ya baka kana tunjiru bar Ana ma tintala kiyarra wani. fena ko boy bar Wawan kana ubat era sitti bar me acha dan anjere bar acha saan anjere alle je samne Tin qalla du jira. In qalla du jira di. itu mari banne bar gay mesan uyanin mali jenna to ko faani takka gadale chakenu hin argin isa takka gifti bite asirratti kennu hin argine bar isini gale gifti bite isa asirratti kennu hin argin kanafu game yutti ni manne ani ofuma ubi Mai wajjalatan wan si jalatu wajjana jana san amma jora. Amma kana da gefatu arafate. Gadani miskin. Ujollen isa marsaniitiin hin jirani sigalee miti. Waan nyaanna garaa ufii qalsiraa ufii irraa bilcheeffatu malee dubbirraa isa dheeganii maalirraa isa dheegan sigalee miti. Kana waan ta'eef amma mucaan namuma dhaba balaa kana jalqabarraa kaasee fide wallaahi. Osoo akkuma gaa duraa biizinasa kee beeksifadhu jedhaniin gaafa guyyaan dhume guyyaan ga'e waan gaafsa waadaa seentu ofirraa galchanii nama diduu miti mucaan. Ani gaafa kaan na hingadda wallaahi akkasuma hin jedhe. Ani wama kana quban qabu hunda gadhee ijoolleen na yaadachiifne jedhanii saalfadhe jechuudha. Kanaafi warri amma asirratti chuu jedhanii akka nama isa deeggaruu godhanii maal jedhaniitiniin ijoollee walitti buusan. Asirra ol bahee hiriyoonni isaa seera jira maalidha nutti hima seeraan itti deemna minaamin jedhan sigalee miti. Ummata miira keessa galchaniyyuu sigalee miti. Kanaafi nama hiriyyaa dhugaa hin qabu Dubaay keessaa gadaan. Sigalee miti kophaa jira sigalee kanaafi amma kenni hin kenninii kanallee warruma isa marsee taa'utu dhiifama si gaafachuu qabdi maal ta'uu qabdi ati yoo dhiifama gaafattillee obboleessa geeti wanni sirraa bu'u hin jiru kanaafi amma ati dhugaa ta'e rabbi haa galchu birriin turillee homaati hin gootu anuu fixe gaa'ee bakka guyyaa sadii wal jala itti deebite dhiisi bakka dhiisi warra jala kana noo jedhu na arrabsu maal jedhu kanan laalini rabbuma keeti jedhi yoo miidhamtellee dhiisi yoo miite rabbi si haa dhiisu ima dhiisi bakka kalaas. ambar kisaran ke bubar angkol para gata ira asli dhiifama takkatti asli wanni guddooni haga ammaa nu dubbanne fi haadha faate illee keessa wanni itti dubbanne guddooni mallaqa barbaadu miti akka amma abbaaf dallaa jedhee mallaqa isii kennamtu san illee miti. Wanni guddoon haga ammaa nu iyyaa turree fi isallee barbaannee dhiyeessuuf yaalle jara kana garaa fayyaa walii godhuu barbaanne dhugamaan dhugaan eessa jirti eessa badde maaliif badde dhugaan maa badde waan jedhu san barbaanne malee dubbii mallaqaatii miti. Dubbiin geemii amma taphannaan agarsiisan mallaqni sunillee guddattee argamtee la kawaa namaa gootu illee miti isaallee haftee kawaa isaallee gootu miti. Yaaba hin jenneesa. wallahi billahi kootu si kenna jedhee si gosa kaayee si garsiisaa jechuudha sila maali intalummaa kiyya jechuudha akkamitti akka dhaladhe jechuudha akkamitti akka dhaladhe akkamirraa akka dhaladhe sila ni gartaa jechuudha
maaninnatii kiyya nan beektu eenyummaa kiyya nan beektu jechuudha si galee sitti agarsiisa sila yaa bukkicha goda nuti akka godaa restoraantitti amma maama Nuraddiin sun jechuudha maama Nuraddiin hin argitanii mi jechuudha namitti jechuudha garaa raachaa san garaa feestaala maama Nuraddiin jechuudha haqa namaa kanatti kunoo ija babaasisiisa natti fakkaate gizee waa dubbatu kunoo godhata kunoo akka wannoodha hatti namaatun ija keessaa fuutee jiruun qabu godhata sun ta'uu fiitiifuu jechuudha birrii dhiisee mana dhiisee jaartii dhiisee ta'uu fiitiifuu achi keessa gala tirii arraaba osoo tirii arraabdu borcii baafte sun ta'uu fiitiifuyyuu anamma jechuudha maama Nuraddiin ittiin dubbadhu jiruun qabdu sun ta'uu fiitiifuyyuu osoo tirii hoteela keessaa ta tirfii hafte arraabdu hagas geette jechuudha osoo caammaa itti gootu jechuudha namichi osoo tirii arraabdu mana banatee taa'ee no sooleeshiin sololi'ee huddusi haa galu sooleeshiiniin sololi'ee huddusi haa galu sooleeshiini waa'ee sooleeshiini maal beekta duqeetaam likiskis no sooleeshiin waa'ee haadha faata irratti no sooleeshiin waa'ee namittii tanaa irratti no sooleeshiin sooleeshiini keessa maalitti godhadhaan gimaataamo ciqiqqitaam haadha faatee bara haati faatee akka isin caaltuun osoo beektanii haati faatee akka isin caalteen osoo beektanii mattaawaqaa beekumsaa dhuftanii narraan bitattanii bara mallaqa miskiin mallaqa guurre ni qabna mallaqa saamne ni qabna mallaqa kanaan maa wacaa nuu kuti naan jettanii dhuftanii bara mattaawaqaa beekumsaa nuu kuti mattaawaqaa beekumsaa feenaa shiroon nurratti rakafte gadaa restoraantii kana warruma ajimaaniitiif wannoo kanatu dhufee nyaata